አለ። Dhakaan amma makiinaan tokko qarshii meeqa? ወደ 60,000 ብር ምናምን ገብቷል እኮ። Makiinaa meeqatu karaa cufa? Karaa cufu tujjaara ta'uu qabda amma. Nuti amma maal irratti xiyyeeffanne? Diinagdee jabaachuu, wal dhagahuu, wal jaalachuu ni dhiifne. Must go, must go, must go jettanii gootaatanii biyyaa baatanii jechuu hundi keessan. Eenyulleen eenyuuf hin du'amu. Kanaaf uummanni Harargee sirna kana keessatti kabajaa, jaalala, obbolummaa, jimaa isaanii gurguratu, diinagdee isaanii jabeeffachuu, cimuu, barachuu, hojjechuudha. Kutaa biraatii wajjis kabajaa fi jaalalaan jiraachuu. Immoo kan dhufee isin tuttuqe kun mootummaan waan kana ilaalcha keessa galchuu qaba. Akka mootummatti namni ka'uuf sheekaa akkasii dhimma kana siyaasaa keessa galchu siyaasaadha. Dhimma nama miliyoona kokkee qabuudha. ምንድን ነው የሚባለው? Naayiroobii an dhaqee jiru hanga Taanzaaniyaa qofa. Warri jimaa dhoorkaa isaan ni fayyadaman. Ni dhoorkanii garuu ni fayyadaman. Naayiroobiin immoo Wiiliyaam Ruutoo 5 ሚሊዮን ዶላር ነው የሰጠው uummataaf jimaa dhaabaa jee. Ni kijibee naan jeetee miti. Naayiroobiidhaan jira gizee waan kana inni godhu. Kanaaf qama'uudhaan wanni nuti dhabne isin harkattan takka illee hin jiru. Hawaasni keenya ni dalagata, uummata keenyaaf diinagdeedha. Warra lafa gaara gaara kana qotee daaga hidhee ededa hidhee biyyeen akka hin dhiqamne waa meeqa dalagu uummanni kun በጣም ጀግና ናቸው። Nin quudhaafan uummata argee guyyaa takka tiraakteriin qotee amata gizee takka taa'ee nyaatu. Yoo jimaa dhaabe jimaa jala bakulee dhaaba, bakulee adongoree dhaaba, mixaaxis boqqolloo dhaaba, jimuma keessa. Maali uummanni akka dalagu jettanii ajaa'ibda. በጣም ነው የማደንቃቸው ورب الكعبة። Kanaaf wal kabajuun በጣም murteessaadha. Jimaa qamuudhaan jaartii maaliin ta'u adeero fidi torba tarreesse akkattiin aboo waan biraan na dubbisuu deema jirra, wallaahi waan biraan na dubbisuu deema. Namtichi jimaa qama'ee deemee sijaaraa dhugee farshoo dhugee fincaaniifuu tushoon isaan kaane dantaasaati. Nu naqatu sun dhimma keenyaa miti. Kajimaa qama'ee sijaara bul godhee gubbaan farshoo dhugee tushoon isaa fincaaniifuu kan akkana hin jenne sun dhimma isaati. Haa gabaanya. Sun dantaa isaati. Washalaadoo maaltu naan keessan sun haa gaban. Sun nun galchu. Haqamee katara nama tasgabbaatti beekan nama qama. Tasgabbaa nama hin deddeemne. Safara keessattis ganda keessattis hin agartu. Bakka oduutii hin agartu. Haa ji'a afaan banee aduu keessan ta'u. Karaa gubbatti hin agartu. Yisaraal yeroo dalagu. Toora gisee hojiirraa bee xiqqoo ni gala mana isaanii ta'a muka lamaan takka caqacni godha du'aa isaanii godhata yaa rabbi Allah ni jedha du'aa isaanii kadhata. Rafe nagaa kabajaa namaa waliin gahu. ማንም ሰካራም ሰፈር ውስጥ ሲረብሽ አታይም። tasgabbaa'aadha gisee deemu cal namattuu naasa hedduu namni qaba. Ilmaan keessan didee yoo jima galee jimaa qama'ee jimarraa waan biraa haraaraa 7 10 ilmaan qabu fadhiidoo teessan hidhadhaa sun dhimma keessan nu wajjin waliin qabsiisinaa. Jimaan baala goommana ni beektaa goommana ምግብ akkas. Keessa yoo sijaaraa fi farshoon gubbaan isa barbaachiftee karaa sun dhimma keessan. Kanaaf diinagdee fi qabeenya hawaasa Harargee kabajuun, uummata Harargee kabajuun, uummanni kun bakka sadaqaa jiru bakka gargaarsatti illee warra isin dura dhaabbatuun turre. Amma rakkoon jirtu maali? Diinagdee warra Harargetti dhufan kokkee nu qabuuf mootummaa kanatti akka fincilluuf siyaasaan waliin qabsiisin haraama jedhanii adeera lubbuu nama miliyoona 20 yoon siyaasaan waliin qabsiise maaliin wal qabsiisa? Akkan ani hin jiraanneef gizee ati halkanii guyyaa hojjette yaa miqqanya feetu sheeka ta'e feetu galabbatamaa ta'e. Uummanni kun akka hin jiraanneef diinagdee isaa dhuftee gizee kokkee qabdu siyaasaan gizee waliin qabsiisne maaliin wal qabsiisa? Washalaam. Biyya tana keessatti መለመድ ያለበት wal kabajuu, wal jaalatu, obbolummaa saba fedhe ta'e. Inumaa Oromoo hundi hiyyoo fedhe. Amaaras haa ta'u Benishaangul fedhu kafale haa ta'u sila አንድነት waa'ee tokkummaa waa'ee obbolummaa cimsu. Ati ka silaa amantii takka hojii qabnu gizee dhuftee kokkee na qabdu maal faayidaa na qabdu? Bulguudha malee ati ni bulguudha. Ni budaadha. Budaa jiruu namaati. Ati ka silaa salaat Allahu akbar jennee miila waliin xuunee salaan nu gizee ati hirriba naa dhabde budaan jiruu namaa kana caalti ni jira. Hamaadha warri jennu silaa warra kaabaatii fi maarree ati Tigreen jettu waa'ee jima irratti nuti takkaa nu dubbattee hin beektu bara. Hin dubbanne. Diinagdee biyya kanaati jedhanii bara. Ati ka silaa maqaa islaamummaa obboleessa kiyyaa himattee miila waliin xuyinu kun diinagdee hawaasa kanaa, lubbuu uummata kanaa gisee dhuftu budummaan tana caaltanii jirti ni salaabiidha. Ati ni salaabiidha malee. Kabaa'ira nurra keessa kijiba, rabbiin kijiba addunyaa fi akiraa sirra haa kaa'u. Namni qama waa halkaniif guyyaa addan beeku jettee bare. Fooq irraa if darbe jette. Jaartiin gammachiisu jette, kijiba namarra keessa. Cubbu amantii islaamatti kun hedduu cubbu. Jaartii jimaa qama'ee farshoo dhugee yoo jaartiin gammachiifte dantaasaati, yoo kaan nama farshoo dhugu taate dantaasaati. Qama'aatuma nu dhale ganda keenya. Jaalalti akka nu bira jirtu filmii hindirra Shaarukii fi Saalmaanuu akkasitti hin beekan jaalala. Jaalala argee akkasii jira. Jaarsi gisee alaa galee akkatti jaartiin itti fiidee maramtu, akkatti wal dhungatan. Kiis jaalala mi'ooytuu takka. Gisee jaarsaaf jaartii wajji haasawu muu filima jettaan akka filimatti ilaala. Jaarsaaf jaartii biyya keenya harka walirra kaayatan waliin boonan. Akka itti das jedhu bakka uummanni sun filmii namni karaa irra taa'ee karaa gubbaa namni deema haasawu namni kan gisee karaa ganama hirribaa ka'ee walitti haasaa karaa deemu akka itti mi'aawu. Movie jiin irkitti na godha uummanni kun maali uummanni akkanaa? Wallaahi uummata argina. Ganama gisee hirribaa kaanii walitti haasa'anii ni mi'aawu. Haasawni isaan haasa'an kun ni mi'aawa, maaliif akka ta'e hin beekan. Wallaahi al'aziim uummatuma akkam rabbiin uume wallaahi. Haa aduu gubbaan ta'u miila addabanii. Nashaata qaba bakka ganamni isii kenna ni wallisa faa gariin. Wallaahi ni wallisa. Nashaata tokko qaba ganama gisee hirribaa ka'e dinnan daaraa naan jechaa deema karaa kana gisee deema. Hanga maraataan keenya nama bohaarsu fayyaan namaa isaanii nama bohaarsu. Warabbil kaaba biyya teenyatti karaa gubbaa gisee. Mukni biyya teenyaa hundi ni haasawa. Afaan mataa isaa qabaateeroo. Karaan maqiinaa ka deemu kun gammachuu mataa isaa qaba. Nama gisee kaanee akkatti lallaallu ijumaanuu akkatti. Maali amriin akkana? What is people? Jee wanni maraa dhufu uummata kanarratti hawaa malee miti jechuudha. በጣም smart ናቸው። An jaalala warabbil ka'aba jaalala rabbiin duniyaa tana keessatti uuma keessaa tokko uummata harkeeti. Gandummaa naan hin takkaa jiruu tiyya keessatti waa'ee gandummaa naa haasa'u nan dhageenye. Eenyu wajjillee waa'ee gandummaa haasee wal takaraakkaree hin beeku. Garuu mi'aa uummata kanaa rabbiinuu nan dhiisu. Mi'aa fi jaalala uummata kanaa keessa dhaladhee guddadhee osoo ijaan akkatti agaru eenyummaa kee dho'isuun dhoorkaa. በጣም ፍቅር ናቸው። Uummanni kun hedduu jaalala. Warabbil ka'aba. Kanaaf warri maqaa sheekkootiitiin deemtanii waan hin taane haasoftan diinagdee hawaasa kanarratti mootummaan tarkaanfii isin irratti fudhachuu qaba. Hedduu. Kanaaf miqqanyummaadha, budummaa hawaasa kana kaasuudha mootummatti. Diinagdee hawaasa kanaa tuquu mootummaatti uummanni kun isiniif ka'uu dide, yaa'ii godhuu dide, kooniidarri isiniin hojjetamne yaa faarsee bulaa nuun jettan nuun hojjetamin inshaallah boru hojjetama. Mootummaan kun ብዙ ነገር እየሰራ ነው። Ilma namaati. Ni dhaqqaba. ምንም ችግር የለውም። Baalee haa dalagu, bakka biraa haa dalagu, Dirree Dawaa haa dalagu, Maarree haa dalagu. ደስ ይለናል። I'm so happy. Harargee lixaa fi baa keessatti, Harargee lamaan keessatti illee ni hojjeta boru. Inshaallah የሚል ተስፋ አለ። Obboleessa keenya በጣም chance እንሰጠዋለን። Akka keessanitti bineensaa miti nuti. Mootummaan kun aangoo qabatee baatii 2tti gurra quba ittiin kaayyanne nuti. Uu ittiin nyaachuudhaaf bineensa. 15 ዓመት እሰጠዋለሁ አብይፍ ኮኒደራ ሀረርጌ hojjetuuf yoo fedhe ምንም ችግር የለውም። Obboleessa kiyya. Oromiyaa keessatti bara 2030 akka faranjitti ni dhuma. Eerpoortii guddaa Oromiyaa keessatti hojjetama kun. Humaa rakkoo hin qabu. Biyya teenya keessatti waan biyya keessaa buqqee deemuu miti. Faransaayitti tolchutti hin jiru. Wanni Itoophiyaa keessatti hojjetamu waan Harargee keessatti hojjetamu jennee amanna nuti. በጣም የተማሩ ሰዎች ነን. Warra bal'isee yaadu. Budaa if qofaaf jiraattuu miti nuti. Humaan qabu. Ni hojjeta. Dhimma kanas mootummaan yaada keessa galchee uummata kanaaf kabajaa fi jaalala akka kabajaa guddaa qaba jechuudha. Kadhaa miti, ni beeka mootummaan akka kadhaa hin taane kun hundi. Ushururuu miti. Yaa qallabii. Abiy በጣም smart ሰው ነው። Ni beeka. Onnee uummata Harargeetis ni beeka. Jaalala kabajaa isaaniitti illee ni beeka. Jaalalti isin bira biqiltee jedhee wanta na dhufe. Gaarii gaarii Abiyyi jeen dubbatan. Dhaloota dhaloota lafaa ol guddatu kanaaf jimaan gaarii miti jee amma dura. Dhaloota balleessaa jira, ትውልድን እያበላሸ ነው። Dhaloota jechuun ijoollee waggaa 18 gadi. Araadaa keessatti arguu caalaa wanni mataa nama dhukkubsu hin jiru. Mangista ነው, mootummaan akka mootummaatti haasawu. Anis bari ilmoon tiyya akka qamaatan fadhu. Qaama 18 gadi. Bakka guddoo akkanaa geessuun fadha. Xankaarraa እንዲሆን ነው የምፈልገው። Amma 18 olitti mirga isaati, waan fedhe haa godhu. Rabbilleen irraa nan gaafatu. Seera mootummaa dhiisi. Kanaaf budummaa budaa jiruu namaa taatanii akkatti ummata kana, ummata miskiina bakka gargaarsaa, bakka masgiidaa, bakka sheekootiitti gizee hunda mul'atu. Ummata nama jaalatu miskiina kana dhiisa. Urunguun dhiisa. Urunguudha isin. Urunguu akkanaa takkaan agarre. Ummanni kun hedduu gaariidha. Ummata nama jaalatu. Amma nuti an wanni dhaloota kanaaf dhaamu, dhaloota kana irratti haalaan focus godhu jiru maali beekta? Baay'ina miidiyaa irratti illee waliin an post godhu. Jaalalaa fi kabajaa obbolummaa hawaasni kun akka baratu. Harargeedha. እዚህ ጋር ሀረሪtti ኮሪደራ hojjetama. ደስ ነጃ በጣም ነው የምደስተው። Nin gammada. Akka obboleessa kiyya dalagetti hin gammada. Amma waan ordiin dalage ka hararsan. Mucaa ummaan tiyya dhalte hangafaa dalagu jira. Hangafa kiyya. Dirree Daawaa dheet akkasuma Kadiir Joon. Waan obboleessa kiyya dalage እንደዛ ነው ማሰብ ያለብኝ። Dirqama adeerra kee dalaguu hin qabu. Adeerra kan kee qoftiin biyya tana keessa mootummaa ta'uu hin qabu. Obboleeyyan namoota biraa akka obboleeyyan keetii yaaduu qabda. Hojiidhaan namaaf quudhuu qabda. Saba fedhe haa ta'u. Waliif quudhuun dirqama, kabajaa wal barsiisuu qabna. Jibba deemanii wama jibba qofa laalaa ooluun, jibba haasaa ooluun sammuu teenya gadi galoo nama godha. Smart መሆን አለብን። Hojii gaarii namni dalage takka namaa quudhuu qabda. Saba fedhe haa ta'u. Fadhu Kambaata haa ta'u, Hadiyyaa haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, Amaara haa ta'u. Waan gaggaarii dalagame takka dinqisiifachuu takka gartee namaat dalage homaa ችግር የለውም። Homaa narraa ta'u bara. Wal jajjabeessuu, hamilee walii godhuu, dadhabina namaatii fi kufaatii qofa haasaa ooluun sammuu teessan adongoree isin gootee jirti. Akka haarootitti gadoo guddachuu jirtan. Miqqanyummaan haaroot isin gootee jirti. Gadoodha guddachuu jirtan, ifin agartan, kuftan, caccabtan, adawwummaadha kun hundi. Kanaaf namaa godhuun, namaa gammaduun poolitikaa qofa osoo hin tahin akka namummattuu ጥሩ ነገር መመኘት፣ ጥሩ ነገር ማሰብ፣ waan gaggaarii fiduun, dhaloota kana waan gaarii barsiisuun isin warra maqaa siyaasaa baatee deemu kanaafuu isiniifuu hedduu gaariidha. Hammeenyummaa na qaraasisu jira. Abaluu boo'icha. No. Jabaachuu. Jabaachuu. Abbichuu gaafa abbaan isaa du'e san kaabineen hundi, ministeeronni ni dheenaa jedhanitti taaji'a namuu karaa dalagaa teessanii jeen ifii dhaqe. ሰው እንደዛ ነው መሆን ያለበት። ሲገለ namni akkas ta'uu qaba. Wanni feete taateef dalagaan tee dhaabbachuu hin qabdu. Namuu የራሱን መስኩን ስራ ይዞ መጓዝ አለበት። Namuu hojii qabee waxxaree oofuu qaba. Daasii. Kanaafuu mi'a jaalala kabajaa barachuu feete uummata kana bira kottu. Waa hedduu haaseetiin jira, isin itti tuqeetiin jira. Viidiyoo kana hundi keessanuu warri na laallaa jirtan share godhuun dirqama. Yookaan immoo gabra. Dafi share godhi, hundi kan kee share. Dafi. Share godha. Share godha, bahuuf hin deema. Share argu. Hundi share godha. Hundi keessan share godha. Jaaloo juuz gabra share godhi. Hundi keessanuu. Kanaaf hedduun isin jaaladha. Obboleeyyan kiyya babbareedaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.